Mana barumsaa keessa garuu akkasitti hojjettaamoo? Tikoo baay'ee isheen jaalladha. Naayidee. Haadha jabduudhaan. Jawwee boora waa'ee keenyaaf kan ta'e haasofnee hin fidnu. Gashini agarsiisna. Korma. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota mayashow kun sagantaa mayaati. Sagantaan kun waltiinsa maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan yeroo marasaa kanatti kan isiniif dhiyaatu haraan tanagaa istuudiyoo irraa gabbaanee gara magaalaa Finfinneetti imaluudhaan mana nama tokko isin beekan karaa miidiyaa hawaasaatiin aadaa, afaan keessattuu barattoota bashannansiisaa barsiisu. Barsiisuudhaan kan beekamtu amma nasimattee ganamaaniin mana isiitti argame irra haasa'uu deemna. Barsiiftuu Caaltuu Kibabaw jedhamti. Akkamittiin amaleeffannaa kana isaa fiddee magaalaa Finfinnee keessatti guddatanii ijoolleen hedduun afaan hin beeknu jedhan. Caaliin hoo yookaan barsiiftuu Caaltuun eessaa akkamitti nama akkana ta'uu dandeesse? Kan jiru kana irra haasa'uu deemna. Asii ijoollee isii wajjin maatii isii jidduutti argameetiin jira. Isaanii gara mana barumsaa deemuudhaaf jarjaruutti hin dhaqqabe. Dhiifama gaa barsiiftuu. Ganama osoo dhibiyaatiin bahin dhiiroo maatii isiitti ilaaluun qaba jeetiin hin daddafee dhufe. Tarii isaan wajjin deebinee booda hoggaanii fi dhufan deebi'anii booda irratti illee wal arguu dandeenya mana barumsaarraa hin ariifame. Atis hojiidhaaf jarjaruun kan kee hin oolu nyaadhaa haa nyaatanii. Kabajamtoota daawwattoota mayashow sagantaan kun gaa sanbata miti dhiyaarra sanbata xiqqaadha. Garuu sagantaa kana hoggaanii fi waramnee kaleessa jechuudha guyyaa jimaataa mana isiitti argamuudhaani. Kana malees as qofaa miti mana barumsaa isiin keessatti barsiiftu achis dhaquudhaani haala jiru qabatamaan laalee isiin bira ga'uudhaaf qophaa'ee asitti argama. Hamma maayyii sagantaa keenyatti waliin turaan isiniin ja'a. Caalii galatoomi gaa. Hedduun aseemi mana hedduuteetiin silaasitu irraa haasa'u qabaa. Dhugaa kun qabu dhugaadhaa erga dhuftee jenneetu malee baay'ee barfateera. Ijoolleen ciree isaanii nyaachaa jiru. Amma isaan gaggeessinutti waan kaastu yoo jiraate ijoollee wajjin kaasnee dafnee gaggeessuu qabna. Dhugaadhaa sagantaan keenya sanbata waaree booda tamsaasama. Za'aan itti nuti argamne garuu za'a ciree ijoolleen ittiin nyaattu yookaan namni hundinuu daddafee gara mana hojii isaatti barumsa qofa osoo hin taane gara hojii isaatti ittiin imalu. Angaruu caaliin nama akkamiiti mana keessatti maal fakkaate hanjoo san laaluu waan hin barbaadeef hin argame isaan gaggeessineeti nuti immoo haasawa keenya akkamitti fufnaa kan jiru san ni mari'an nama akkam. Hayyee danda'ama. Hayyee isaan haa gaggeessu. Nyaataniiti. Daf. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya gaa haati tun waa hedduudha. Mana barumsaatti deemuun dura nyaata qopheessitee ijoollee isii kashkaashtee kunuunsiteeti gara mana barumsaatti isaan itti baratan erga qajeeltee booda immoo itti gaafatamummaa isin irra jiru ba'achuudhaa fi gara mana barumsaa isin itti barsiistuutti dheedhii jechuudha. Amma immoo mee isaan deemuu isaaniitiin dura daddafeetiin mee caaliin haadha akkamiiti kan jiru isaanin haasofsiisuudhaan barbaade. Bareeddu. Akkam? Fayyaadha? Eenyu maqaan kee mee? Maqaan koo Waadaa jedhama. Waadaa. Maqaa baay'ee bareedu. Galata. Umriin kee meeqa? 13. 13. Eessa baratta? Misraaq Barlambartu. Hayyee. Kutaa meeqa? Kutaa 7. Ajaa'iba. Cimtuudha jechuudha. Mee caaliin yookaan harmeen nama akkamiiti? Haadha akkamiiti? Ibsi yooniin siin jee.
haati koo baay'ee isheen jaalladha. Haayidee. Haadha jabduudhaanaaf. Haadha cimtuu. Kanaan isheen ibsa. Hayyee. Hojiiwwan isiin hojjettu keessattuu immoo mana barumsaa keessatti ijoollee akka malee bashannansiisaa barsiistii kunuunsiti. Laaltee beektaa kana? Mee isiin hoo hoggaanii fi mana keessatti isin wajjin teessu haala mana barumsaa ijoollee fa'aa bashannansiisan isin wajjin akkami? Akka mana barumsaattidha mana keessattis. Akkasumatti isin bashannansiistii jechuudha. Ajaa'iba. Mee maal jettaan ummaa keetiin? Baay'ee isheen jaalladha. Baay'een si jaalladha. Dhageesseemti caaliyyee. Atoo eenyu maqaan keenyaa bareedu? Ayyaantuu Hayilee. Ayyaantuu bareeddu. Kutaa meeqa? 2. Kutaa 2. Mee ummaa yookaan harmeedhaan maal jettaan mee? Cimtuudha. Ama. Bareeddu koo. Hayyee. Atoo eenyu maqaan kee? Naafiyaad. Naafiyaad. Mee ummiyyee tana maamii ibsime? ማማን የምገልጻት እንዴ ብዬ መግለጽ እንደምችል አላውቅም፣ ግን ማማ ማለት ከማውቃቸው እናቶች የምትለይብኝ እናቴ እሷ ናት። አዎ ቆንጆ። hayyee kabajamtoota daawwattoota mayashow isaaniin gaggeessine anaa fi caalin immoo turtii muraasaan booda gara mana barumsaa isin barsiistuutti imalla jechuudha. hayyee kabajamtoota daawwattoota mayashow sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhaleeffamaatiin jiru. Akkuma agartanitti gaa arraan tana istiidoorraa gabboodhaan magaalaa Finfinneetti argamneetii kan jiru. Achi keessaa mana barsiiftuu Caaltuu Kibabaw keessatti argamuudhaani barsiiftuun dummee mana keessatti nama akkamiiti? Ijoollee isii wajjin hariiroon isin qabdu maal fakkaata? Maal irraa barachuu dandeenya? Keessumattuu immoo guyyaa dubartoota addunyaa hoggaanii fi yaadannu yookaan immoo kabajnu dubartoota ciccimoo akkasii sagantaa keenya irratti affeerree warreen kaan immoo waan bareedaa waan gaggaarii irraa barachuu malan cimina isaaniirraa waa hedduu irraa buufatan jennee waan abdanneef as argamneeti jirra. Hamma maayyii sagantaa keenyatti looniin turaan isiniin jaa. Mee sagantaan keenyatti aanu eessa nageessitaa? As turramoo akkam gooname? Isaan gaggeessan silaafu? Dhugaa dubbachuuf baay'ee barfateera. Kana jechuun kana as kaa'een amma bakka hojiitti ga'uutti taaksii baay'een fayyadama waan ta'eef barfateera. Asitti yeroo sittiin kennu amma wajjin deemnee waa'ee mana barumsa keenya ilaallee erga deebine manatti turtiin keenya gochuu dandeenya. Amma garuu sa'aatiin baay'ee waan deemeef kaanee baana nuti. Hayyee hedduu takkaa galatoomii. hayyee gaa kabajamtoota daawwattoota mayashow ammallee irra deebuudhaan nageenya fayyaa kan jaalalaa bakka jirtan maratti isin haaga'uun isiniin ja'a. Innis kun mana barumsaa isin keessatti immoo haala kamiin ijoollee barsiifti? Ijoolleen immoo yookaan barattoonni isin akkamitti isin simatan kan jedhu walumaan kan laallu ta'a. Yaa ta'u rakkoon qabu. Yaa hanga ammatti kerema kaasnee kan jiru argiteetta. Amma immoo gara kutaa keenya galle ijoollee keenya akkamitti akka barsiistu wajjin laalla. Tole galatoomii. Akkasitti bashannansiisnee gammachiisnee barumsaatutti buufaa.
Amma kanarrattis barumsi barataniiru. Maal baratanii yoo jette waa'ee kangaaroo, waa'ee raacha waan akkasii maal akka fakkaatan ilaalaa deemu jechuudha. Tapha keessa. Haala isaanii wajjin barsiistee jechuudha. Gochaan agarsiistee waan ta'eef yeroo hunda inni irraanfatanii jechuudha. Irraanfatanii. Ajaa'iba. Mee harkadhaa ofii keessatti. Hedduu bareedaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa akkuma agartanitti haala kamiin onnachiistee barattoota isii barumsa guyyaa eegalchiisti kan jedhu san irraa hammatee irraa ilaallee jirra. Kana booda immoo maal waliin ilaallame? Amma immoo kan ilaallu barannee yeroo finnu baanee ijoollee wajjin xinnoo alatti taphannaa tapha keenya immoo wajjin ilaaltu. Irraa hedduu yeroo sani jechuudha. Aadaa ijoollee kan barsiiftu. Dhugaadhaan amma yeroo sana achitti yeroo barsiisnu kutaa ijoollee kana qofa miti. Kutaa adda addaatiin dhufanii wajjin taphannaa jechuudha. Ayyeka anileen hedduun dachiisni. Dadhabdee immoo. Irraa kaastee. Hai obsa kana isumaa fiddeen jeembar. Isayyuu har'aa isin waan jirtaniif hin dadhabdu jedheen xiqqeesseera. Dhugaa eeyyee malee baay'ee taphannaa barreerra waan ta'eef nu hin dadhabu. Ajaa'iba bar. Mee akkamitti eegalte mee maaltu onnata sii ta'eeti? Akkanatti ijoollee wajjin takkanii fiigata akkanii dhaabbata ammas sabab sablammoota garagaraa waliin sirbita. Aboo kana meerraa naa haasa'ime. Dhugaadhaa jalqabaa nuti akkamitti akka guddannee beekama. Ijoolleen kun immoo akkasitti guddatuu qabuun jedheen yaadu. Nuti qixxe akka ta'ane ijoolleen barsiisuun barbaada. Dura abaluurra caalaa wanti jedhamu jira ture. Amma waan akkasiin jiru hunduma keenya wal qixxeedha waan ta'eef hunduma isaa taphachiisnee ilaalchisna. Amma ijoolleef yoo itti himtu ittimaan isaaf hin galu. Gaaffii baay'ee isaanitti uuma waan ta'eef sirba kanas jira afaan kanas jira jedhanii akka isaan keessaa jedhanii isaan keessaa akkanii bocamuu barbaanna waan ta'eef akkasitti jalqabne ergan jalqabee gara waggaa 6 ta'a sirba ijoollee wajjin erga jalqabee jechuudha. Jechuun yeroo dallananii bo'anii maal dhufu ganamaan achiin akkasumatti sirbaan ala harka isaanii qabadhee ispoortii maal hojjechiisan ture. Achittiin akka sirraanfachiisuun jalqabee booda sirba akkasitti argachuu yoo dandeenye kana caalaa ijoollee bashannansiisnee gammachiisnee barsiisuu dandeenya jennee jalqabne. Achi barumsi ati dhaamtu maali jettee yaadame? Amma dhiichisni akkuma baratametti amaleeffannaa ta'uu danda'a. Achi keessatti garuu wanni ati dabarsitu irraa hedduun isaa maali? Amma gabaabsitee xiqqashumarraa naa keessee dhufaanas jechuudha. Dhugaadhaan amma mara marbusaa kana dura kutaa Amaariffa qofa qabaa ture. Amma kutaa afaan Oromoo yeroo banamu ijoolleen kutaa Amaariffa kan jiran Oromoochu wanti jedhamuun dhaga'een ijoolleerra. Kanaaf abaluufaa jechaa jiru jechuudha. Kana haafuu qaba jedheen itti murteesseen ka'e amma abaluufaa jiru nuti jedhanii haasa'u. Kanaaf kana nu fayyada. Kana qofaa miti mana barumsa keenya keessa kana barsiisuu hin dandeenyu garuu saba waan akkasiis kana kan jedhamas jiru jedhnee barsiisuuf. Garuu caaltuuni nama akkasii akkamitti taate jeewoon si gaafadhe hoo? Eessaa fiddee Finfinnee keessa guddatte? Ani amma kan inni fi xiyya quba qabu ni jira? Dhugaadha. Daawwattoonni mayashow immoo waa hedduu sirraa baratan waan ta'eef meerra kaa'e. Dhugaadha. Ani kan guddadhe maatii koo qofa na guddiseera jedheen yaaduun barbaadu. Uummatatu na guddise. Uummata Oromoo namoota kan jedhaman akka jaaladheen guddadhee na godhaniiru. Isaanis eenyu jettee yoo na gaafatte isa jalqaba kan fudhate waldaa Meeccaaf Tuulamaa. Sagantaa sanarratti guddanne ijoollee xixinnoo taanee kaasee achi keessa immoo sirba akkasitti kan si barsiiste yoo naan jette gadaa baand
baandii gadaa saglan boranaa isaan keessa hin taphannaa turre. Isaanis nun gatan yeroo dogoggorru harka keenya qabatanii akkasiin jedhama akkasiin godhamu akkas jedhama jedhanii nu barsiisanii nu gaddisanii waan ta'eef achirratti hin guddadhe. Kanaaf hedduu takka nama gammachiisa. Ani nan yaadadha gaafan yuunivarsiitii Finfinnee kiiloo 6 barachuu ture. Sanbattan irratti qarshii 5 kaffallee naannoo Meeksikootti dhufuudhaani baandii saglan Booranaa wajjin bashannanneetu magaalaa ture. Achi keessattis ijoollee Haawwii jedhamti, Eelsaa, Zanzanfaa achi keessa qofa miti. Achi keessa jawwee boraa waa'ee keenyaaf kan ta'e haasofnee hin fidnu. Abbaan keenya caalaa isa dhiyaanna ture. Abbaan keenya caalaa. Nutis eenyuyyuu isaaniin tuqu torban jawwee jedhamnayyuu maqaan keenya torban jawwee. Mee daawwattoonni keenya kan beeku ni beeka. Daawwattoonni hin beekne immoo jiraachuu mala waan ta'eef asumaan waa'ee jawwee boraa irra kaa'eef mayi. Eenyu jawwee boraan? Jawwee Booranaa. Jawween boraa jechuun weellisaadha. Jawwee boraa namni hin beeku jedhu hin yaadu. Dhaloonni nuti amma labanni keenya beekuu danda'a. Nurraa 3, 4 beekuu danda'a. Dhaloonni ammaa garuu beekuu dhiisuu danda'a waan ta'eef wal yaadachiisuun immoo dirqama keenya waan ta'eef. Dhugaadhaan. Waa'ee ijoollee Oromoo isayyuu ijoollee xixinnoo Oromoon akkamitti guddachuu qabu kan jedhu akkamitti akkana guddisee waan beekuuf anis ijoolleen sana jawwee boraa akka na guddisee guddisuun qaban jedheen murteesseen galee ammas wal argina na gorsa viidiyoon koo hin daawwata akkasiin jedhamu akkasiin godhamu ijoollee akkas godhi jedheen na gorsa waan baay'ee amma yeroon baay'ee argiteetta yoo ta'e kan saba Oromoo qofaan gadhiisam social media korratti namoota baay'ee na gaafatu. Amma isa social media kan dhuunfaa koo waan ta'eef waan barbaadetti fayyadamu. Mana barumsaa keessa garuu akkasitti hojjettaamoo jedhee natti dheekkama. Miti ijoolleen Itoophiyaadhaan kan jiran kanaaf hunduma isaa hojjannaa jedheen itti hima. Amma har'attiyyuu har'a nu wajjin jiran jedhee yaada biyya keessa hin jiru biyya alaa Awustiraaliyaa keessa argama. Garuu mee bakka jirutti salaamata dhaamii fi galatoomii jiinii waan barbaaddu mee itti dhaammadhu. Tole kan akkaaseen dhugaan kan sitti himu waa'ee jawween yeroo haasa'u imimaayyuu na qabata jechuun abbaan koo amma hin jiru darbeera garuu akka du'een yaaduun barbaadu. Jawwee waan jiruuf abbaan koo jira jedhee yaada. Jawwee koo bakkuma jirtetti naa jiraadhu umuriin kee dheeraa ta'u anis ijoolleen koo akka koon geesseen akka argitu si haa godhu sin jaalladha jawwee koo galatoomi. Hayyee hedduu ulfaadhu galatoomii. Kabajamtoota daawwattoota keenya kaa sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhaleeffamaatiin jiru ganama gaa wajjin ciree nyaachuudhaanii achiin booda immoo as mana barumsaa isii gama ijoollee isii wajjin dhufnee bashannannee waa meeqa waliin haasofnee jirra. Ammas immoo dubartiin gaa akkuma ammaan durallee irraa haasa'utti waa hedduudha. Mana barumsaa qofaa miti, alatti qofaa miti, haadha ijoolleeti, maatii qabdi, itti gaafatamummaa danuu qabdi. Dhugaadha. As amma maayyii sagantaa keenyatti nu waliin turaan isiniin ja'a. Hawaasa mana barumsaa keetiis hedduu akka galateeffannaa waan nu. Dhugaa baay'ee galatooma. Anis ijoolleen koo asiin gaggeesse achumaan dhufa manumatti na eega. Hayyee mana hankee deebinee naannoo isaa mana isaa ganama laallee jirra waan ta'eef. Buna danfisaan na eega. Ulfaadhu yeroo gaariin si galatooma achuma na eega. Hayyee kaa kabajamtoota daawwattoota mayashow sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isin dhaleeffamaatiin ture. YouTube Maya TV show like subscribe share gochuu hin dagatinaan isiniin ja'a. Hamma maayyitti nu waliin tura. Keessumattuu arraan tanaa kaleessa jechuudha guyyaa dubartoota addunyaati ture. Dubartiin tun akkamitti maatii keessatti maal fakkaatti? Kana malees immoo maatiin isii keessumattuu harmeen isii maal joo waa'ee caaltuu yookaan caaliidha. Achumatti argamuudhaan kan waliin daawwannu ta'a. Hamma maayyii sagantaa keenyatti nu waliin turaan isiniin ja'a. Baay'ee mi'aawa. Eenyu dalage? Ana akka. Dhugaa jiimee. Ande. Kana qofa jettaa? Qoy akkamiin na dursitee seentee qoyate?
yaa manatti na egaa jedheen si aaree miti achiin si duban fiigee dhufe. Beekaa duran dhuguma ajaa'iba qabdaati. Ambar asuma cina fuuldura ati duubaan seentee na fakkaata. Ganda keetii misirratti beektaati. Isas isa dhugaadhaan waan hin beektaniif karaan sinichi bada'ee jedheenyuu yaadeen ture. Okay. Sinin jalaan bannee miti. Lakkiillee. Baduu jechuudha. Ganamaas dhufteetta waan ta'eef. Hedduu bareedaa ni mi'aawa. Amma kun miidhan sana. Kabajamtoota daawwattoota keenya haa. Sagantaa dhiistee callisitee sama nyaachuu jirtu akkanaan hin jenne. Caccabsaan hedduutu akkanatti mi'aawee jira. Mi'aawaadha. Dhangaa ajaa'ibaati. Caaliin barsiisummaa qofa osoo hin taane mana keessatti illee kaametti akka qanxuu akka taate odeeffadheetiin jira. Hedduu galatoomi ulfaadhu waan na kabajjeefi. Waan nu barbaadanii waan dhuftanii baay'ee gammanneerra waan ta'eef nutti toleera. Hayyee hordoftoota keenya mana barumsaatti ijoollee wajjin bashannannee waa hedduu irra haasawee ta'e manatti wal agarraa jennee wal baallamnee turre deebinee asitti wal agarree jirra. Hoggaanii fi wal agarru ummaan isiitiis harmeen Caaliidha as nu biraatti jiru. Haadha cimtuutu intala cimtuu biyyaaf kanna jenneeti isaanis haasawuu barbaannee jirra. Ijoolleen ishiitiin cimtuudha. Korma. Waan sodaatu hin qabdu. Hoo aartu immoo mana kanas waan tokko lolluun kaastee biyya. Cabsiti. Bakka. Inni kormummaa ishiiti. Maali hoo jennee itti dubbanne malsiin iddoo kennitu. Ushtatteetichi. Bakka. Ijoollee meeqaffaadha isin maatiidhaaf? Hangafaa? Hangafaa miti. Hayyee. Sadaffaadha. Sadaffaa. Afuraffaadha. Hayyee. Afuraffaadha. Afuraffaa sida taatee fi bakka baay'isnee jaalanna. Waan jette hundaa tole jennaan. Kanaaf ishiinis bakka. Kormummaa ishii nutti agarsiisti malee waan tokko hin sodaattu. Hayyee. Obboleechi isaa hangafni ishii yoo nama wajjin ol lolee deemtee rukutti. Caaltuu akka har'aa kana akkana ta'uudhaaf isiidhaaf keessumattuu magaalaa Finfinnee keessatti ijoollee dhalatanii guddatanii hedduun isaanii umrii isiitiin namni hedduun afaan hin beeku. Mee akkamiin barsiiftan? Kan barsiiste abbaan afaan Sidaamaan hin dubbisu. Akkoon isaaniitis afaan Sidaamaan hin dubbisu. Isarratti anis sirriitti kan bare isaan irratti. Bakka waan barbaadde hundaa Oromiyaadhaan dubbisa. Isheenis isuma faana deemti. Baay'isee jaallata. Isheenis hin jaallatte abbaan ishee. Kan akkanatti korma kan godheessa. Abbaatu gameetti korma tiyya jedha. Hin jaallata baay'isee. Bakkee deeme Oromummaan bakkee jiraateetti hojii maal deemti. Ati maal ta'e maaliif hojiin deemta hojjanneen hin saramtu. Maaltu si dhibe. Amaariffaa akka kana wannoo godhuuf mucayyoo tiyya jedhee qubee deema. Bakka. Kanarratti korma isheen ammas korma waan namni ishii jedheen ani amma wanna kan ara dhiisii wanni kun ishii ta'a in taas maarree. Oromummaa kiyyaan isaanitti anan agarsiisa. Ijoollee tamaaranii isaanitti wajjumaan. Cimtuudha jechuudha. Galatooma hedduu takka ulfaadhaan isiniin ja'a. Namni hoggaanii fi har'a isii arga isiin duuba isiin tun akkamitti guddatte akkamitti nama dubartii cimtuu akkas taate ejjannoon isii haalli nuti socho'itu haalli onnanni isii kan ajaa'ibaati. Sanii fi mee maatii Caalii kana bira deemeetiin keessatti. Namni barsiisne wanna kan waan tokko ofuma ishiitiin xaarii ishii. Ijoollee taatiin shibbisti turte. Daa'imman illee nu kan jenneen saramtu waan ishiin jettu malee. Amma obbolaan isaan akka ishiitii miti. Ishiin kun. Mee amala Caalii keessaa maal jaallattaniif?
amala caaltii keessa maalan jedhee maalan siin jedha. Waan tokko siin jedha. Gameettidha. Namaaf hazantii. Namaaf kennitii. Waan argattee nama wajjin nyaachuu barbaaddi. Namni Oromoon hubamoo hin jaalattu. Sidaamis hubamoo hin jaalattu. Waan zarii nama kana ta'e hunduu nama waaqaati. Maaliifi jettee quncitii qabdi. Kanatti kana keessa seentee malee waan biraafi miti. Ganzaba barbaaddeeti miti. Namummaa Oromoodhaafis Sidaamaafis waan addaan onnoon gootu qixxee jaalatti hunda. Ati akkana sin goonee akkana nu godhanii maaliif akkanatti ta'u inni waan biraati. Jaalalli waan biraati. Zarii kiyya jedhee tanani zarii biraa tuquun jaaladhu. Isaanis kan uume Waaqayyoodha. Anas kan uume Waaqayyoodha. Maaliif? Daa'ima karaa irratti illee waa agartee baattee nutti dhufte. Anchi maal baattee dhufte? Bo'aa jirti. Maal hojjettee ndaganaa na sosobdee nyaachistee fiila ishii xaxxaragdee nifxii ishii xaxxaragdee haadha barbaaddee deemtee kennite. Akkana ishee. Baay'ee korma mucayyoon tiyya. Ittan korra'a. Hayyee. Omiyyee hedduu takka. Soodhi ishee akka isheetii miti sodaatudha. Amma isaan dhukkubsaan imala kanatti hin seenan hin sodaatan. Ishiin korma waan sodaatu hin qabdu. Uleedhaaf sirgataa ulee kaasteet deemtee rukutti. Ajaa'iba. Waan tokko namni hoobamu hin jaalattu. Hayyee. Hedduu takka hiree qabaachuudha. Waan ishii baay'eedha. Hayyee galatooma omiyyee hedduu ulfaadhaa umrii dheertuu isiniifillee isinii qallee fayyaa guutuu wajjini. Wal bira isinaa tursiisuun ninjaa hedduu takka nama inaafsistanii. Kabajamtoota daawwattoota mayashow kan daawwachaa jirtan egaa sagantaa mayaati. Sagantaan kun waltajjii multiimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhaleeffamaatiin jiru. Har'aan tanaa akkuma agartanitti mana barsiiftuu Caaltuu Kibabaw keessatti argamuudhaani. Muuxannoo isii muudannoowwan isin keessumattuu immoo harmee ishii waliin taaneeti haala kamiin guddattee kaja'u irra haasawaatiin turre sagantaan keenya ammallee itti fufa. Osumaas teenyu dhuftanii. Osumaas teenyu dhuftanii waadaa. Naaf yaad. Nagayami? Oltiin nagaya? Hayyee. Hayyee. Mee amma booda immoo isaan gaggeessitee miti? Mee maal fa'aa hojjetta? Hoggaanii fi mana barumsaa irraa dhuftu? Amma ijoolleenis gara qonnaa isaanii deemaniiru. Amma uffata keenyaa Ifii isaaniif danda'anii qo'atanii? Qo'atu waan isaanitti ulfaate yoo jiraate dhufanii na gaafatu. Kan qo'atanii dhufanii akka riipoortii naaf dhiyeessu dogoggora achi keessa hin arge kana sirreessan jedha. Malee baay'ees isaan wajjin taa'een hin turu. Hojis nan qabaa waan ta'eef hojii jechuun amma laaqana isaanii hojjannaa, irbaata isaanii hojjannaa. Isa laaqana boruudhaaf saaqadhaaf kan jedhamu isa qopheessine bulla. Ganama halkan kaanii waan baanuuf isa kanaan hojjedhaa jechuudha. Hayyee meegaa eegamana hankee keessatti argame waa'ee maatii hayti waa'ee ijoollee keetirraan haasa'ime. Ijoolleen kun afaan ni danda'anii tokko immoo afaan hin danda'u. Akkamitti kun akkas ta'uu danda'e jeetiin keessa kiyya gaafii natti uume. Dhugaadha. Afaan kan hin beekne naaf yaadidha. Naaf yaad mucaa obboleetti godha. Afaan hin barsine waan ta'eef hin beeku. Isaan garuu ofii kootiin kophaa kootiin guddisee. Ijoollee kee jechuudha. Ijoolleen koo waadaa haadhaas abbaas ta'een kan guddisu aanaadha. Waadaa ayyaantuu fi beeka jechuudha. Yeroo dhiyoodha asitti haadha koo bira kan dhufne kophaa keenya yeroo jiraannu mana keenya keessa afaan Oromoo malee hin dubbannu. Afaan biraa hin beekan yoo ta'in afaan isaanii kan baran maatii irratti waan ta'eef afaanuma keenyatti dubbanna manatti kanaaf achirratti baratan. Ajaa'iba. Harkana fudhee ati ciimtuu namaati dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Mee haala keessatti bu'aa bahii jiru keessatti caalin amma ijoolleen tante hoggaaniif irraa isaan
harmeen keenya nama akkanaati jaanii sitti boonanii ummaan tanteetis waa'ee hanqi waggaa dubbatan hedduu takka boonaan haasawaa turan jechuudha. Bu'aa bahii dubartiin tokko keessaa dabartu keessaa waan si qunnamee miirranaa ka'e. Ani ijoollee koof dabarsuu kan barbaadu maal akka seete durba waan ta'eef eenyuyyuu nama uun danda'u jedhanii akka yaadan hin barbaada. Qofaa miti yeroo taphannuyyuu amma obbolaan koo jiru amma ijoollee sumaa koo maal dhiirota jechuudha. Dhufanii yeroo taphannuyyuu mo'ami jennaan dhiirotaaf. Ijoollee keenya akka hin argine mo'ami durba immooti jennee akka barbaanna waan ta'eef dhiironni moonee agarsiisna. Kubbaa yeroo taphannu goolii gadhisi jennee gashini agarsiisna. Maaliif durba mo'uu dandeessi jedhanii akka baratan. Ijoolleen jechuun. Erga guddatan inni ilaalu. Jechuun gaa kijibaan barsiisuun kun gaarii dharee gama biraatiin immoo. Isaan baran hin beekanin. Hin beekanin akka jennee hin beekanin. Suuta jennee anas simu jennee asoofnee gallaam yeroo taphannuyyuu. Maatii keessatti. Achiin ana obbolaan koo dubartoota jechuudha. Dhirootaan moonee agarsiisa. Kanaaf hin dandeenna. Dandeessu jechuudha. Waan hundumaa danda'a. Ergaasaa isinis dandeessu durba waan taataniif duba haafuun hin jiru jennee barsiisuu barbaanna. Dhugumaati akka kee ta'uun barbaadan aan jette ayyaantullee maal ta'uu barbaadde yeroo jedhu barsiistu. Maaliif akka kee akka keedhaan waan biraan qabdu. Maaliif akka koo ta'uu barbaadde namni koo dooktara akkas dooktara koo siituu fiddee naan jetti. Siituu fiddee si oomishee. Siituu fiddee dooktara calluma jedhamee dooktara ta'uu hin danda'amu. Na barsiiste dooktara na gootaa mitiire. Na barsiisiti barsiistuu na godhina jetti. Ajaa'iba. Kanaaf anis waan kanatti isaanitti dhaga'amuuf baay'een gammada. Ajaa'iba dhugaa rabbi dubbachuudhaa fi ati hamilee isaanii injifattee deebi'anii immoo ogummaa hankeetiin tajaajiluu barbaadna jechuun isaanii waan ajaa'ibaati. Cimina guddaadhaan siin ja'a. Mee barsiisonni nama akkamii ta'uu qaban jettee yaaddame? Barsiisonni ijoolleef bilisa ta'uu qabuun jedhee jechuun nuti akkamitti akka guddannee beekama. Akkamitti barannee asitti akka geenne hin beekna mitiire. Reebamnee cawwaa jedhamnuuf sagalee keenya balleessinee yeroo deemnu kottee keenya akkatti hin dhaga'amne soota jennee akkas ta'uun qabu. Bilisaan waan barbaadan bakkuma barbaadanii gaafatanii deebii argatanii waan barbaadan agarsiisanii darbuu qabuun jedhee. Mana barumsaa keessatti hoggananii fi shubbistu kan godinoota Oromiyaa garaagaraa qofaa otoo hin taane warra kaanillee dhukkeerra haasoo turte. Tarii caaliin nama aartii yookaan immoo nama shubbisa keessatti hirmaatu qabatee barsiistuu taate je'eetiin if gaafachaa ture. Ati maal jette? Ogummaa sanarratti galeen beeku garummoo ani madara guddaa irratti hin guddadhe isaan jechuun kan irratti itti mee yoo ta'e beeku waldaa miiccaaftu lamaatu na guddise maatii qobaatu na guddisne gana manatti himaa turte achi keessa immoo baandii gadaa baandii saglan booranaa maqaan isaanii yoo waamee hin qufu isaantu na guddisanii shubbisni naannoo Oromiyaa yeroo dogoggorruyyuu nu barsiisu. Akkas miti sirreessi. Karaatiin baatetta nu jedhu. Isaan ilaallee isaanirra kan naannoo Oromiyaa baranneerra booda immoo dhufnee sirboota adda addaa TV irrattis akkas deddeebisnee ilaalla. Duri yeroo sana CD irrattis jira. Amma immoo YouTubeis hin hordofna. Ijoollee keenya akkamitti ijoolleef agarsiisuu qabna jennee galgala ijoollee koo faana hin taphanna. Isayyuu haadha qonnatti ni jina narraa baanu jetti. Kotta wal jennee kutaa addaa qabna achitti immoo kompiitaraadhaan bannee siree irrattis akkasitti utaalla. Turra akkasitti baranna. Amma ijoollee koo sirbaa yoo jette ani kan jedhu hunduma jedhu. Ajaa'iba. Takka galatoomii umrii dheertuu fayyaa guutuu si kannee ijoollee tanteetis bakkaan gaattee barattoota keetii immoo firii isaanii argitee akka gammaddu hawwii guddaadhaan qabaa. Akka maayyiitti waan dhaammattee qabaatte. Anis baay'ee galatoomaa isinii jechuuf hin barbaada.
dhugaadha har'a guyyaa gaarii wajjin olleerra baay'een gammadeera. Waan ani jedhu baay'een jiru maybe dhaamsa dabarsuu kan barbaadu barsiisota biyya keenyarra kan jiran hundaaf barattoota akka duraan akka isaanitti guddisuun qabanii waan ta'eef adaraa isaanii jechuun Akka isaan baratanitti. Eeyyee. Hayyee caaliko. Tokko. Hedduu takkaan si jaalladha. Kabaja guddaan siif qaba. Akkuma isin jee umrii dheertuu fayyaa guutuu siif haa kennu. Ijoollee dandeettiin bakka hin gaattee barattoota keellee firii isaanii argite. Arri filadhuun siin jaa. Amiin. Ani humna hiyyaan kitaaba baay'een jaalladha. Nama baay'ee dubbisuullee miti. Numaan jaalladha. Numaan yayyaala. Barsiistuudhaan immoo dubbisii kitaaba dubbisiin jahaniini. Kennaa kana siif fidee dhufeera. Inni gubbaa kuni kitaaba kooti. Hogbarruu daa'immaniiti. Ijoollee keetiifis barattoota keetiifis ni ta'a. Inni kun barreessaa Baqqala Lataa Warqootiin barraa'ee seenaa qabsaa'ota dubartoota Oromoo fi wareegama ja'a. Kun afoolaa fi durdurii Oromoodha. Ittiin barsiifattaa. Kun immoo siyaasa afaan Oromoo fi qubee Itoophiyaatti jedha. Dooktar Wandimuu Tagaanyedhaan kan barreeffame. Siif kanneetiin jira. Dubbisii. Galatoomii. Siin jaa humna hiyyaa waan hin qabu kanaan siif fidee dhufe. Humna oli humna kee osoo hin ta'in kitaaba jechuun waan guddaadha. Dhugaadhaan dubbisneedhaan waan baay'ee kan argadhu. Kuni kennaa xiqqoo wanti jedhamu miti. Kennaa ol irratti guddaa dhugaa baay'ee galatoomii. Anis baay'ee siin jaalladha. Hayyee galatoomii giftii koo. Hayyee kabajamtoota daawwattoota mayashow kan daawwachaa turtan sagantaa maayaa ture. Har'aan tanagaa akkuma agartanitti magaalaa Finfinnee mana barsiiftuu Caaltuu Kibabaw keessatti argamuudhaan waa'ee hedduu irra haasofne mana barumsaas deemne haala isin ittiin ooltu hunda laallee jirra. Guyyaa dubartoota addunyaa sababeeffachuudhaan mana isii keessatti argamne. Shaashambaa jennee akka isin barattoota isii wajjin bashannanu baannullee mudannoo isii irraa waa hedduu barannee jirra. Ulfaadhaa galatooma waan nu daawwattaniif sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan isiniif dhiyaachaatiin ture. YouTube Maayaa TV show like subscribe share gochuu hin dagatinaan isiniin jaa. Hamma torbaanitti torbaan gaarii isiniif haa ta'u.